Jirra jirtuu kabajamtoota daawwattoota maatii Gaaddoo Tiyuub akkam jirtan fayyaa keessanii ani nagaadha jechaa inklusiivnesii boqonnaa tokko paarti 3 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Paarti 3 jalatti waa'ee vulnerability yookaan ammoo saaxilamummaa kan jedhu kan wajjin ilaallu ta'a. Kanaafuyyuu turtii gaarii akka faana qabaattan isiniif hawwaa. Warroonni sabskiraayib gochuudhaan maatii Gaaddoo Tiyuub taatan guddaa galatoomaa. Laayikii fi hiriyoota keessaniif sheer gochuudhaan akka isaan biraan geessaniin isiniin jedha. Warroonni haaraa taatan ammoo sabskiraayib gochuudhaan maatii Gaaddoo Tiyuub akka taatan isin affeeruu barbaada. Kanaafuyyuu mata dureen keenya har'aa akkuma jalqaba irratti isinitti hime vulnerability yookaan ammoo saaxilamummaa kan jedhudha. Boqonnaa tokko keessatti waa'ee environment, handicap and vulnerability wantoonni gurguddoon sadan kunniin kan keessatti argamanidha. Kuni boqonnaa tokko kan ta'udha jechuudha. Kanaaf vulnerable yookaan vulnerability saaxilamummaa jechuun maal akka ta'e gosoota saaxilamummaa amma kan wajjin ilaallu ta'a. Akkuma asirratti arginu vulnerable means being at risk of harmed jedha jalqabaa mojuula keenyaati. Kana jechuun maalidha? Vulnerable jechuun nama rakkina tokkoof saaxilame yookaan rakkina tokkoof saaxilamuu jechuudha. Rakkinni sun rakkina xiinsammuu ta'uu danda'a. Rakkina qaamaa diinagdees ta'uu danda'a. Garuu rakkina tokkoof saaxilamuu vulnerable jechuudhaan kan ibsamu. Kanaafuyyuu saaxilamummaan qaama ilma namaa ta'uu wajjin wal qabata yookaan ammoo ilma namaa ta'ee kan rakkinaaf hin saaxilamne hin jiru jechuudha. Everyone can be harmed, so being vulnerable is part of human being jedhas biratti. Kanaafuu ilmi namaa ta'ee kan rakkina garagaraatiif hin saaxilamne hin jiru. Akka pirinsipilii vulnerabilitytti everyone is vulnerable to some adverse event or circumstance, but some people are more vulnerable than others. Fakkeenyaaf namoonni qaama miidhamoo ta'an namoota qaama hin miidhamne caalaa rakkinoota garagaraatiif carraan saaxilamuu isaanii olaanaadha. Kanaadha kanas biratti pirinsipiliin kuni nutti ibsaa jiru akka pirinsipiliitti yookaan pirinsipilii vulnerability kanaatitti warroonni qaama miidhaman more rakkinoota garagaraatiif namoota qaama hin miidhamne caalaa saaxilamoo akka ta'anidha kan nuuf ibsan as biratti kinoo. For instance yookaan fakkeenyaaf jedhee people with disabilities are more likely as a group to experience greater vulnerability jedha. Carraan saaxilamuu isaanii olaanaa akka ta'edha kan ibsu. Akkuma sana ammoo rakkinoota baay'ee kunis they also often more severely affected by vulnerability they experience jennee jirra. Fakkeenyaaf namni qaama miidhame tokko carraa hojii argachuu sababa qaama miidhamummaa isaatiin yoo dhabe rakkina isa mudate caalaa sababa qaama miidhamummaa isaatiinis more saaxilamummaa yookaan miidhaa biraatiif saaxilamee jira jechuudha. Kunis ibsa isaatii vulnerability refers to state of being exposed to the possibility of being attacked or harmed either physically qaamaanis ta'uu danda'a or emotionally jedha xiinsammuudhaanis ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafuyyuu waa'ee vulnerability barreessaa jedhamee osoo isin gaafatame yookaan ajajamtanii kinoo isa kana barreessuun ni danda'ama jechuudha. Kanaafuu sababoonni namoonni rakkinoota garagaraatiif saaxilaman keessaa inni social injustice yookaan ammoo hawaasa keessa jiraannu keessatti walqixxummaan hin jiru yoo ta'e, qixa fayyadamummaan hin jiru yoo ta'e, akkuma sana immoo malpractice kan jennuun kun hojii gadhee kan akka malaammaltummaa wajjin wal qabatu, sirna bulchiinsa badaa ta'e wajjin wal qabatuun namoonni irra caalaatti akka rakkinoota xiinsammuutiifis
qaamaatiifis saaxilamuu danda'anidha kan asirratti ibsamee jiru. Kanaafuyyuu saaxilamummaan yookaan vulnerability is classified into 4 categories jedha. Gosoota gurguddoo afuritti yookaan bakka gurguddoo afuritti qoonnee ilaaluu dandeenya. Inni jalqabaa physical vulnerability, economic vulnerability, social vulnerability and attitudinal vulnerability jennee bakka gurguddoo afuritti kan qoonnee ilaallu. Inni jalqabaa physical vulnerability dha. Akkuma jalqabaa isiniin jedhe fakkeenyaaf namoonni tokko iddoon itti argaman yookaan naannoon isaan jiraatanii wantoota bu'uuraalee misoomaa yookaan immoo jireenya ilma namaatiif bu'uura jedhamanii yaadaman irraa fagoo ta'uu danda'a. Kanneen akka keellaa fayyaa ta'uu danda'a, karaalee garagaraas ta'uu danda'a, yookaan immoo iddoon isaan jiran jireenya ilma namaatiif baay'ee mijataa ta'uu dhabuu danda'a. Kanas fakkeenyaaf maal jedha as biratti, if an area lies near coastlines, fault lines and unstable hills jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Naannoo fakkeenyaaf lafa volkaanutti siqufaa yoo ta'e naannoon sun unstable, gaarreen kun yeroo baay'ee sigigaa lafaatiin saaxilaman fa'aarra jiraata yoo ta'e, akkuma sana immoo qarqara galaanaa fa'aatti siqa yoo ta'e more or less physically vulnerable yookaan saaxilamee jira jechuudha. Haala jireenya naannoo isaa itti argamuudhaani. Akkuma sana immoo basically naannoo jireenya nama sanii irrattidha kan hundaa'u. Look, the physical vulnerability of an area jedha. Naannoo also depends on its geographic proximity to the source and the origin of disasters jedha. Kanaafuu namoonni soorsii garagaraa bishaan ta'uu danda'a, wantoota jireenya ilma namaatiif fayyadan irraa fagoo ta'e physically vulnerable yookaan saaxilamee jira jennee tidha kan ilaallu. Inni lammaffaan immoo saaxilamummaa dinagdee yookaan economic vulnerability jennee kan dubbannudha. Saaxilamummaan dinagdee kuni kan yeroo baay'ee madaalamu yookaan assessed godhamu. Look, by determining how varied its source of income are. Hawaasas ta'uu danda'a namni tokko galiin isaa iddoo kamirraa yookaan soorsii kamirraadha. Akkuma sana immoo soorsiilee garagaraati immoo yookaan immoo madda garagaraa irraa galii argatamu, madda tokkorraa galii argata kan jedhu kun ni madaalama namni tokko dinagdeedhaan saaxilame jennee ibsuudhaafi. Inni lammaffaan immoo the easy of access and control over the production jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Wantoota oomishaaf ta'an kanneen akka lafa qonnaa ta'uu danda'a, horii yookaan loon ta'uu danda'a, irrigation jallisii fa'a kanneenitti fayyadamuudhaaf yookaan immoo kanneen jireenya isaa keessatti argachuudhaaf aksesiinsaa salphaadha moo salphaa miti kan jedhus ni madaalamaa jechuudha. Namni sun means of production kanneen access gochuudhaaf salphaadha yoo ta'e economically vulnerable jennee dubbachuus hin dandeenyu jechuudha. Yookaan immoo dinagdeedhaan saaxilamee jira jennee dubbachuu hin dandeenyu. Lafa qonnaa ni qabu yoo ta'e, iddoo jallisii bishaanii ni argata yoo ta'e qonnoo fi adeemsifachuu, akkuma sana immoo horii horsiisuu danda'a waan ta'eef. Garuu wantoota kanneen easily access gochuu hin dandeenye ta'e namni kun dinagdeedhaan saaxilamee jira jennee dubbachuu yookaan ibsuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafuu wantoonni kunniin as biratti bifa diimaatiin nuuf ibsamanii jiranii economic vulnerability determine yookaan ibsuudhaaf wantoota asii gadii kana irratti hundaa'uudhaan jechuudha kan judge gochuu dandeenyu. Inni itti aanu immoo social vulnerability yookaan immoo saaxilamummaa gara hawaasummaatiin jirudha. Socially vulnerable community has weak family structure jedha. Namoonni saaxilamummaa hawaasaa yookaan immoo bifa hawaasaatiin jireenya hawaasaa keessatti saaxilamaa ta'anii
Istiraakchariin maatii isaanii yookaan haalli qindaa'ina maatii baay'ee salphaadha akka ta'edha. Lack of leadership for decision making. Look, maatii tokko keessa abbaan ni jira yoo ta'e murteewwan garaagaraa murteessa. Decision making jechuun fakkeenyaaf waan guddaa tokko karoorsanii lafa qotachuus ta'uu danda'a, mana ijaaruus ta'uu danda'a. Itti gaafatamummaa fudhachuudhaan wantoota barbaachisan qopheessuudhaan lafa sanni binna yookaan mana ni ijaarra jedheeti kan abbaan waan murteessuu danda'a. Garuu istiraakcharii maatii san laafaadha yoo ta'e murteelee ciccimoo yookaan maatii saniif barbaachisan murteessuun akka hin dandeenyedha. Sababni isaa lack of leadership. Akkuma sana immoo rakkinoota garaagaraa akka hawaasaattis ta'uu danda'a, akka maatii tokkoottis hiikuudhaaf ni rakkatu jechuudha. Sababni isaa they are vulnerable socially, they are vulnerable. Akkuma san unequal participation in decision making. Even if they are decision making, just it is unequal participation could be happen. Akkuma sana mootu weak or no community organizations yoo jennu fakkeenyaaf akka hawaasa tokkootitti hawaasni sun ni ijaarama. Garuu mootu saaxilama yoo ta'e hawaasni sun hawaasa istiraakchariin isaa laafaa yoo ta'e of ijaaruu hin danda'u jechuudha. Namoonni kallattii garaagaraatiin akka hawaasaatitti of ijaaru gosaan ta'uu danda'a. Walitti dhufeenya hawaasummaa kanneen akka dirii qubi jedhamuun wal ijaaruu danda'a. Ollaa wanti jedhamuun wal ijaaruu danda'a. Garuu mootu istiraakchariin jiru laafaa waan ta'eef namoonni bifa sanii wal ijaaruu hin danda'an. Beeziin hawaasaa maatiidha waan ta'eef jechuudha. Akkuma sana mootu the one in which people are discriminated on racial, ethnic, linguistic or religious basis. Fakkeenyaaf uummata Rohingaay fudhachuu dandeenya. Yeroo dheeraadhaaf baqachaa turan uummanni Rohingaay. Sababni isaa hawaasni keessa jiran discriminated ta'ee jira waan ta'eef yeroo sanatti bifa sirna malee isaanii miti biyya san keessa jiraachaa kan ture. Kana jechuun maalidhaa? Hawaasni keessa jirru bifa gadhaantummaa yookaan immoo jibbaan ilaalamas yoo ta'e sababa amantiitiinis ta'uu danda'a, bifaanis ta'uu danda'a, loqodaanis ta'uu danda'a. Kana hawaasummaadhaan saaxilamnee jirra jennee dubbachuu dandeenya jechuudha. As biratti limited access jedha fakkeenyaaf access yoo jennu akkuma dura sila dubbachaa turre transportationii rakkachuu dandeenya. Mana barumsaa accessii mana barumsaa hawaasni tokko hin qabu yoo ta'e laayibraarii akkumas tajaajila keellaa fayyaa tajaajiloota birootis ta'uu danda'u hin argatu yoo ta'e limited access yookaan ammootu saaxilamummaa wantoota kanniinii argachuu dhabuutiin saaxilamee jira jechuudha. Hawaasni sun bifa birootiin ammootu lack of social support obboleewwan keenyarraa maatii firoottan keenyarraa akkuma san ollaa keenyarraa gargaarsa bifa garaagaraa namni tokko ni barbaada yookaan hawaasni tokko yookaan maatiin tokko ni barbaada. Wantoota san hin argatu yoo ta'e maatiin sun saaxilamee jira jechuudha rakkinoota kanneenii fi kanaafuu wantoonni kunniin social vulnerability yookaan ammoo saaxilamummaa hawaasaa jalattidha kan ilaalamu. Inni itti aanu mootu attitudinal vulnerability jedhama. Attitudinal vulnerability jechuun ammootu saaxilamummaa xiinsammuu jechuudha. Akkuma ijoollee keenya nutti ibsutti a community which has negative attitude towards change, change and lack of initiative in a life resultantly become more and more dependent on external support jedha. Hawaasni tokko yookaan ammootu naannoo jireenyaa tokko keessatti namoonni iddoo san keessa jiraataniin jijjiiramaaf yookaan ammootu kaka'umsaan wantoota gurguddaa hojjechuudhaaf ilaalchi isaanii negatiiva yoo ta'ee jedha. Just resultantly become maal fide bu'aansaa jijjiiramaaf ilaalcha negatiivaa qabaachuun isaanii just they become more and more dependent
kun external support gargaarsa namoota yookaan hawaasa biroo irraa argatanittidha kan hirkattummaa baay'isanii jechuudha. Hirkattummaa baay'isu kun attitudinaalii vulnerable ilaalchi isaanii sababa ilaalchi isaaniitiin miidhamanii jiru jechuudha. Ofii hojjetanii jijjiiramuu odoo danda'an jijjiiramaaf ilaalcha negatiivaa sababa qabaniif gargaarsa namoota biraa irraa eeggachuu itti galuu jechuudha. This brings jijjiiramaaf ilaalcha negatiivaa qabaachuun isaanii mootu maalitti uuma disunity tokkummaa dhabuu jechuudha. Akkuma sana mootu individualism jechuun anti yoo bahee anumti rakkatinii anumti rakkinaaf hin saaxilaminii jechuudha. Kophaa ofiitti yaaduudha individualism jechuun nan galchuu jechuudha kan namoota biraa sanidha kan individualism jedhamee ibsamu. Kun immootu kana fidaa jechuudha ilaalcha negatiivaa qabaachuun. Akkuma sana immootu rakkinoota garagaraatiif victim yookaan ni saaxilamu more just victim of conflict dubbii yookaan lola garagaraatiif saaxilamuu danda'u, hopelessness abdii dhabuu danda'u, pessimism jechuun wanti gaariin hin taane tokko ni uumama jedhee nama yeroo hundaa yaadu yookaan hawaasa yeroo hunda yaadu ta'a jechuudha. Wanti gaariin uumama jedhanii hin yaadanidha. Kun immootu rakkinoota isaanii faana akka cimanii jiraatanii rakkinoota isaanii change godhanii ofirraa jijjiiran ability isaanii reduce godha, capacity isaanii reduce godha jechuudha. Kun isa dhumaati. Gaafilee gurguddoo kana akka bifa shaakalaatiin hojjetan isin affeera. Qophiin har'aaf qabadhe kanuma irratti xumurama. Waan nafaan turtaniif guddaa galatooma. Warroonni maatii Gaaddoo Tube taatan like, subscribe, akkuma san share gochaa. Warroonni subscribe gootan guddaa galatooma. Akkuma san warroonni haaraa taatan subscribe gochuun maatii ta'a. Warroonni yaada gaafii qeeqas qabdanii comment naaf gochuu ni dandeessu. Isiniifan deebisa.